መከራም ያልፋል የሚለውን ነገር ከናንተ በላይ መናገር የሚችል ያለ አይመስልም ያቺኛዋን ባለቤትና ያቺኛዋን ስታነጻጽር ምን ይሰማል ለኔ ሁሌም አንድ ናት ያኔ እሷን ማፈቅርበት ልብ ነው አሁንም እኔ ጋር ያለው ያኔ ፀጉሯን ሳትታጠበው ሰውነቷ በጣም ልቅ ብሎ የቀን ስራ ሸዋ ተሸክማ lalli dhugaa kennaadha kennaa waaqayyooti yeroo kana garuu meeqa keenyatu jaalala dhugaa beeka akkasumas jaarraa kana keessa jaalalli dhugaa eessa jira yeroo itti jennutu jira jechuudha garuu jaalalli ni jira jaalala kan balleessu nama kan fidus nama jaalala garuu kan nu barsiise waaqa tokkicha video kana like share subscribe godhuun hin dagatinaa irraa baradhaa gattaa dhaggeeffadhaa keessattuu dhaloonni ganaa ol deemtan kun isin fayyada jechuudha waa'een ijoollee kanaa baay'ee tokko nama garrama bakka isaan ka'anii bakka isaan jiran jechuudha waaqayyoos isaan gargaaree bakka kana akka taa'an isaan goosise sababnis waan jaalala dhugaa waliif qabanii jechuudha al tokko jaalalaaf gaafa aarsaa kaffaltu gaafa rakkina san keessa baay'ee namni keenya maal godhaseetu jijjiirama wanti hundumtuu rakkinni yeroo san ta'es hin dagatama sababni isaa rakkoo san waan keessaa darbee nama ta'ee of beekeef lapheen isaan jijjiirama yeroo rakkoo saniif nama jaalate fakkaatee faana tura malee jechuudha kun shabarra biras dhiira biras hin jira jechuudha waa'een ijoollee kana garuu mucayyoon kun jechuudha mucaa kana sa'aatiin ni qoshushee sa'aatii namni isa xireeffatee namni karaarraa irraa guruuf ofiishiitti fu iyyeetti nama qasiraa hojjetee ofas tadaaddaru taatet ofitti xaggaatee yaadanis waan hundaanuu gargaarte akka obbolummaatti kan cinaa dhaabbachaati turtetu jaalalatti jijjiirame jaalala dhugaa ilaa hojii waaqayyo har'a garuu kinoo waa'een isaanii namootaaf barumsa guddaa ta'ee jira iyyummaa keessa darbanii gaafa osoo hodoo hin nyaatin odoo dhugantu jira jechuudha qasiraa ashawaa baattee qulqullina dubartiin eegdu osoo hin eeggatin osoo hin dhiqatin osoo mataa ofirraa filtee hin ashamatin haala kanaan suusii keessa isa baastee waan adda addaa keessa isa baastee harka wal qabatanii hojjetatan kinoo arra jijjiiramanii sa'aatitti namaafuu ta'antu jiranii jechuudha jaalalli kana caale maali jaalalli siniif maali meeqa keenya tokko jechuudha sa'aatii kana yoo jaalalaaf aarsaa kaffaltee harka wal qabannee guddannaa jettee mataa gadi qabattee isaaf jecha waan hunda taate tole si jedhee sitti fakkeesse taa'eeti gaafa waan barbaadu sirraa argate gara biraatitti deebi'a namoota akkanaa kanaaf rabbiin lubbuun isiniif haa kennu jireenya lafa tanaa irratti isinitti fakkaata malee eessumaayyuu hin geessan jaalalli dhugaa maallaqaan isin bitamu jaalalli dhugaa hoomanuu hin jijjiiramu hoomanuu jechuudha kanaaf waaqayyo laphee dhugaa lapheetti nama jaalattan isiniif haa kennu nuuf haa kennu rabbiin lubbuun nuuf haa kennu jaalala nama osoo hin taane gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waaqa tokkicha kan jaalala nu barsiise waan ta'eef namoota akkanaa kun immoo fakkeenya nuuf haa ta'anii meegattaa dhaggeeffadhaa mee jaalalli jechuun maal akka ta'e bara jaalala kana namni baay'een jecha malee waan isaa haala isaa maal akka barbaadu namoonni hin beekne baay'een keenya ni jira jechuudha hiika jaalalaa osoo hin beekin jaalalatti seenuu hin barbaachisu yeroo namaatis gubuun hin barbaachisu yeroo ofiitillee gubuun hin barbaachisu jechuudha ofirra gattaatoo hiika jaalalaa bara dhugaan sinin jedha keessattuu sa'aatii kana warri dhiiraa jechuudha keessattuu warri dhiiraa dhugaa dubbachuuf taanan jaalalli hin jiru diraashin keessan haa badu jaalalli maal ta'e bada jaalalli bara baraan hinuma jira namatu dhabama malee jaalalli hinuma jira sababni isaa
waaqayyotu nu barsiise jaalala waan ta'eef jechuudha. Kanaaf waaqayyo libboona nuuf haa kennu laphee jaalala nuuf haa kennu isin jechuu jaaladha. Viidiyoo koo subscribe share godhu hin dagatinaa. Maamiltoonni koo kan na jajjabeessaa kan like subscribe naaf godhaa turtan hundi keessanuu guddaan sin galateeffadha. Fayyaa nagaa na argadha. Horaa bulaa waan hedduu waan bareedaa waan nama barsiisuu danda'a jedhee yaadu tokko channel kanarratti akkan hojjedhu abdiin qaba. Kanaaf jajjabina keessan barbaada waan ta'eef na jajjabeessaa cinaa koo dhaabbadhaan sin jedha. Waaqayyo biyya keenya nagaa nuuf haa kennu tokkummaa nuuf haa kennu lafa jirrutti kayyoo teenya bakka yaanne nuuf haa ga'u waaqayyo sin jechuu jaaladha hordoftoota koo. የመታህን ድንጋይ እንዳይመታ ያንተ የመታህን ድንጋይ ሌሎች እንዳይመታቸው በዚህ አጋጣሚ የወላጅን ሐሳብ የወላጅን ቃል ባለመጠበቅ ብዙዎች ሲሰናከሉ አሁንም አሉኮ ያኮ ታዳጊው ዳኒ አሁንም አሉኮ አለን እና ለነሱ ነው የሰነበት መልእክት ካለ አሁን እኔ ካላስተማርኩኝ አሁንም ይቆጨኛል አይደለም አሁን ማታ አስተምራለሁ ለሊት ሙሉ ያስተማርኩ አማድረው